Fayyaa. Mirkaana. Namoonni baddee kam? Mirkaana. Maali boo akka baatuma ramadaanaa deemtu fakkaatta kabroo. Addaan dheedhiin dhufeemi. Maal boo akka ajaa'ibatti akkami? Haya. Akka bareeda nagama. Alhamdulillah. Fayyuma. Duuba maaliif jirta mucaa? Samoona kana torbaan kana guutuu waan sin agarre an eessa badenuman jaagisee ijoolleen itti ijoollee argus waa sin argu giseen gabbeessu waan jirtu. Qophii Ramadaana irratti jirra. Egaa qophii ramadaanaa bara qophii ramadaanaa hin agartu laal. Duraanuu beekni nuti ittuma jira. Sagalee xiqqootti ta'e. Sagalee itti ni jira. Waan sagalee maal waan sagalee bantaa jira. Sagalee meetti ni jiroo ni haasofnaa. Fandishee kana na yaadachiifte. Waa'ee Ramadaana. Na yaadachiifte na yaadachiifte. Neetwoorkiin tun yeroo takka takka ni dhaamti beekta. Mimooriin taan san ta duraanii san hundi muuziqaadha. Amma mimoorii na yaadachiifte hogga gabbaate ani irraanfadheetiin ol deebi'e. Mimoorii tana fuuteeti fandishee guutuu wanti keessa kaa'ela waraqaan maree kaa'e akka hin banneef xiqqoodha beekta. Wanti goota akka takka gartee waan biraatti narraa waraabin jeen. Fandishuma qofa? Fandishuma qofa. Laal shaamiini birooti shaasiin nuuruuti maali maali san ni dhiifta laal. Guraagee itti naa godhi jeen. Guraagee warra guraagee san. Ittiin si dabalaame guutuu laaleeti. Bakka Waggaa dandeewurraa waan si barbaachisu kafaandishee guutuutti si fixee bakka hanqatetti laalee. Akkas silkii teetirraa illee dandeenya waraabdee miti jechuun kaa. Inshaallah. Xiqqisha beekta. Ramadaana maaliif jirta? Maal taate boo qophii ramadaanaa agartu gaas. Kanaaf dhiyoon tana kanarra teesse. Haarawa bar guutuutti haarawa fide. Kanaaf wanti guutuun haarawa gaa laal gaa manallee magaalaa isaa hunda manni isaa qalamas duman dibe. Soomana kana qophii ajaa'iba irra jira gaa laal. Maashaallah. Na biratti atoorartan. Akka ajaa'ibaatti. Saayibban kee hundatti naa himi. Na biratti atoorartan atoorara hanga laal ilaa wala waa hunda isinii qopheessitu hin jiraa beek. Waa hunda ni fidaa akka ajaa'ibatti itti banattanii akka ajaa'ibatti atoorara gaa. Inshaallah rabbi nu Ofii yaadina. Waan jimaati jimaatillee waan takka. Teessuma kheyrii qabdu. Narraan sin jee maala barachaa bulla. Narraan sin jee hoo. Inshaallah. Barana iddoo nana. Abshir. Iddoon teessa nana baran. Waan takka Rabbi gargaaru. Waan takka yaadnee waan takka shakkii naa gabaasu. Duraanuu na beektanii bara. Duraanuu na beektanii bara. Yaa beekte masgiida laal masgiidul fattaanyitti nu salaachisuu qabda la. Maaliif beekta? Ka hoggaa gartee salaannee gabbaan nu tursiisatu hay. Olaal. Laal dawwara. Laal kana gartee. Akkanaa kanan fedha gaamman. How much father this one? Meeqa kun? Afaan Oromoon beeku? Oh, expensive. Bareeda. Bareeda lala. Laal qalootaa ga. Laal kun maali? Qalootaa tun teenya. Mudawwara kamtu naa ta'e beekta? Sheekha fakkaatu malee salaatu illee beekna guyyaa gizee ramadaana kan ramadaana yeroo hundaa'u mudawwara akka Quraana lakki Quraana lakka warra dabre yaadate biyya la gaaran gaa'e gaaran jechuun wanti isaa eeggatu saaxina keessa kan jiru kanuma fuudhanii Quraana kanuma fuudhanii. Ijoollee. Eessa jirtan isa? Yaa'u soomanii kunis dhufeeti gandi muggama kana manatti tolfachuu jiraati. Mee manni kun cufti obboleessu nurra dulloome. Manni kunis maal fakkaata wallaahi. Silaa qalama kana diddimuun gaaruma bara mana kanaas. Seeyom tolchine soomanii dhufee bara soomanii guyya 2 qofaa hafee hoo. Moosaa boolis nurraanis hin rakkatinaati manni kun mana addunyaatiiti. Yoo ammaan tana duunis maaliif waa beenaa miti. Rabbi wanni nuti jennu haa tolchu qophii. Kana addunyaan bara hundi isma nama akhiraa ta'u kana rabbi nu haasatti wallahi. Kana hin dabartu kun guyyaa rabbi jiran ni jiru. Sifatoonni kun irraa dhumaa mana gandaa godha qabu. Nama namsanii danda'u. You lift me up high, spread my wings, fly me to the sky. My soul bright in your light. How I wish it be. Yaa akkam ishee fayyaadha jirtan ilkaan akkam fayya naguma fayyuma lakki amma gamanarraa dhasoo dhufu jira gamanumarraa dhasoo dhufu jira iddoo isarraa yaatan fayyaadha sheekha alhamdulillah asii dhuga yaa yaaba soomana ni dhuga alhamdulillah meeqatu soomana kana qunnamini kabara dabre gartee waliin soomana kabara nan jiree jira soomanni akka ajaa'ibatti qophii ajaa'ibarra jirra. Wallahi qophii ajaa'ibarra jirra gaa soomana manas qalama dibanne. Manas qalama dibanne soofaa kanas akka ajaa'ibatti gaa maal gaafatte gaa ni beektaa miti ganda keenyaas. Akkas hin jirra. Waa takka gaa barana soomana akka ajaa'iba atoorra na bira atoorar ta'u ishee. Wallahi na biratti atoorar. Soofaan ajaa'iba. Egaa soomana gaa jechuun gaa ni jira miti qophii ajaa'iba ruumiinis ni dhiqamti. Ruumii qofa ni jijjiirin. Ruumii ni dhiinne soomana gaa medis qalamnis ajaa'ibaa kanaatti dibame. TV hunda jijjiirre jira. Wallahi. Nuura hunda itti ilaalla. TV jijjiirree jijjiirre. Maali interneeta kana wal qunnamsiisee jiru maddi keessa cimaan bannaa'ee. Egaa Qophii ajaa'ibaa jirta wayi. Qophii ajaa'ibaa kanatti jira wallahi. Silaa jaartii faa qabaatte. Medis gaa shorba asambusaa maal. Isi gaa wama gootu fi tawanni jirtu insha Allah amata. Bismillahi ta'ala. Waa takka jira jira. Silaa qophii kana dura qophii kanartee qoma keenya kana qulqulleessinee eenyirra wayyaa akka ati gootellee gaaruma. Isa sheekha qumtii teenya duraanuu ni beektaa misa. Qumtii qulqulluu kana ummaa tiyya silaa waa isiin godhu si hime. Torbaa kana laal ni tumanii ni tumanii ni tumanii. Kun achii waa akkam goona kun achii waa dalaga. Bakka soomana sanumaan beekamu. Soomana yoo Namni keenya bara soomana kana akka waan garaa qophaa'utti garaa kana lollaatee eeggataa bara. Soomani ka garaatiin ka qalbiiti soomani. Quraana qaraanee rabbi zikrii rabbii jabaannee qoma keenya kana qulqulleessinee eeguu qabna malee torbaa tumuu fi mana qalama godhuu fandishee maali obboleessa fayyaa maaliif barbaachisa? Jechuun gaa sheekha barga yeroo kana. Gaafa dura caalaa soomana rabbi. Waa takka isaa walitti hin qabnu beeku. Waa takka waan inni na godhe ani sittillee ni musheeka waa takka himullee hin fadhu nallee hin gaafatin atillee. Garaana nyaatan bara yeroo namni ramadaan haa dhufu jira obboleessoo. Sheekha dhiisi amma naa so'in waan hedduu si kabaja beekta. Si kana hedduu kabajaa hedduu si jaaladha. Dhiisi haasoo kana irra haa dabru. Naannoo keessa waan itti gartee obboleessoo namni musliimaa akkana ramadaana dhufu jiru akkana wallaalee wal tuffatee. Naafi inni dhagaa addaan caba. Amaaraa fi Islaama. Naafi inni Amaaraa fi Islaama sheekha. Yoo soomanni kun isaa cinaa qeebalamuu baate galmee isarratti yoo qabu yoo galmee isarratti qabu taate ni nyaadha. Aboo kafin arabichaa kun kafin. Nuti muumin obboleessoo nama hamtuu walii qabutti aboon illaa waliin jennee. Bar sheekha atummaan ni qaanfata waan nama waan Ammoo waan inni jedhu waan biraan dubbannu wannummaan lafa kanaa fiigee maal akkana. Sheekha namni dhalaadha yoo waan an takkaan jiin hunda isaa je'ee deemee gizin irra qabu isaa akkana naan jee oguu naan jedhu. An waan takka hin dubbanne namni kun yoo obboleessa kiyya kana yaadu taate dhufee akkana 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 siitu akkana naan je'ee nan gaafatu. Amma wanni jaanii kun baatii ramadaanaa as gahu jira. Yoo rabbi jee wal mana kiyya wal gartu. Garaa. Keessaanumaan numan araarama, garaa keessaan araarama. Hangam turraa eessarraa dheessine, hafnee nafnee cinatti kufne, ergoo ta'ee kan nu deebisu. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ahmed, khod khod. Khod sen. Baga nagaan dhuftan obboleessi. Baga nagaan dhufeetti. Ani bar qalbii na dhaabbatteeti. Yeroo kun maal waan akkana ture jee barsiisee jira. Khod khod khod. Ittiin fidee bara. Baga dhufte Ramadaan asa ol dhiquun dirqama ol obboleessi. Khayrii isaa agarra jedheetu eenyuma eenyuma. Inshallah. Waan hunda irruma dabarri waan jirtu hundaa Akkamiti? Nagaan. Qophii Ramadaanaa akkamii? Qophii waan jirtudha, maashaallah. Qophii Ramadaanii dhufe, Ramadaana kana gartee namni guddoon asirratti Ramadaan Rabbiin nu fide utubaatiin Islaamaati. Gartee qophii Ramadaana kana fiite qulqulleeffannee obboleessa walitti buufanne hunda afuun allaa waliin jennee Ramadaana simachuu qabna jeetiin bara. Isaa fi hiriyaa isaa tokkotu waliin uffatee jira, deeggarta karaa irratti na dhufanii. Akkasitti bara tama dirqii tana keessaa fixee bara ammallee galtu galtu akka malee godheessaati. Rabbumaan sharata hin godhu. Waan amma jennu sana illee natti himee jira. Ilaalee maal qaba? Maal waliin hojjennee jee guyyaa tokko gaafadhee natti himee Ani amma yaadachuu illee hin fedhu. Yookaan waan akkanaa kana yaadachuu illee hin fedhu. Maaliif as na fiddanii erfan as dhufetti namicha wallolleen sana argeetuma itti araaramuun barbaada malee. Garaa yoo garaa baafanne. Amma na yaadachiisina. Hayyee gattaa'e amma. Meeshaa gattaa'e waan jiru hunda waliin haasofneeti isallee itti himnee addaan fixa. Garaa irraanfadhuuf irra darbe obboleessa. Irraanfannaan hin dhufe. Yoo silaan irraanfatuu baadhe asuun dhufu beeka. Irraanfannaan hin dhufe mana Rabbii amma isa hin yaamne, isin akkanumatti ana qofa yaamtanii waan Isaa asitti dawwaleeti jira, dhaabbatu naaf maal gabbee dawwalaa. Hussein. In my heart it never dies. Oh, Ramadan. Salaamu alaikum warahmatullah. Aboo Hussein. Nama jirta obboleessa, nagaan bulte? Aboo bargaa waan hin kalee siin jeesanii gartee Ramadaanii dhufeeti obboleessa. Gartee afaan ilaalteen afoonaan illaahi waliin jennaa jeetin obboleessa Ahmad mucaa keessa kadhiyoo gartee wal mufatan sanis yaame. As na bira jira. Kottu hawada fiiti kotme dafiti, Ramadaanii seenuuf deemaati, garaa qulqulluu Ramadaana simanna jeeti bara. Ajada fi kottu si eegu jirra, manuma keenya sana si eegu jirra kottu. Maaliif? Nan dhufe jedhe. Dhufu jira, dhufu jira. Jira. Taa. Xiqqoon turre jeeti bara. Xiqqoon turre jeeti. ليتك دوما قريب. Akkasitti amma keenya maal seetiraal nuti muumina muumini gartee walitti muftee walirra dabre. Sararsan ergamaa Rabbii marraa 70 gartee marraa 70 irra namaa dabru ture. Nuti yeroo ammaa nama meeqa namni gartee marraa 70 marraa 7 irra namaa dabru. Lollis jidduu jirullee waan xiqqoo qaqqabee waan gara nama gammachiisu. Sanii fi gartee Namni guddisee nama guddatti malee. Namni har'aan kana rabbi jecha walirra dabre, Rabbiin guyyaa walirra dabraati. Nulleen gaa hiriyoonni keessan kun gartee isin agarree isin waliin uffatu kana yoo isin bira kunne Ramadaanii keenyallee ni qeebalan. Isinillee ni qeebalan. Nama afaan hidhaa oolan. Saniif gartee rabbi jecha walirra dabarre soomana kana garaa qulqulluudhaan akka Rabbiin nurraa jaalatutti akka soomannuu fi nullee akka nutti laffaanee bara walitti isin fidu ture malee waan biraa ta'ee hin ture. Uummata akka rakkoon qabu bara. Uummata akka rakkoon qabu takka takka hogguu yaadatan. Dubbiin takka guma yaadatan nama aarsite malee gizee waan takka rabbi jecha dhiifte. Yaadatin Silaa rabbi jecha irra qotee. Waa takka homaa. Wallahi rabbiin nuti jiraatu inshallah. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seena seena. Wala bara. Tokkoon turte bara. Waamicha keenya dhageemme. Waan nagaan dhufu lagaa soomanis nu dhufee jira alhamdulillah. Rabannaa kabajuu baga rabbiin itti nu ga'e inshallah. Akkasitti soomana kana gartee qalbii qulqulluudhaan simachuu qabnaa. Gartee waggaa keessaa waggaa guutuu naanneetii yeroo tokko immoo dhufa baatiin soomanaa kuni. Soomana kana obboleessuu gartee hikmaan isaa guutuu wallaahi alhamdulillah rabbiin soomana wanni nu fidee qalbii qulqulleessinee qaama kana qulqulleessinee waa hunda keenya gartee akka torbaa gama isaa deemuu rabbiin nu fide. Akkasitti soomana kana garaa qulqulluun soomanuu qabnaan si hin jedhu. Soomana kana beektaa waan xixiqqoo namni waliin nu fidee miti namni nama walirraa ajjeesee walumaa bira dabalatee qabu. Sheekh Ameen laafteetti yosoo waa'ee araaraa kan kaafne jechuma takka lama uma xiqqoo ni madda. Maali godha? Waan himattu qabda? Eelaan ni madda. Waan himattu qabda? Waan himattu qabda? Yeroo hodhutti jiraan ni madda. Maali godha? Haa himatu. Himadhu osoo mee maali godha? Waan himattu qabda? Waa hunda naasawaan jedhan. Haa himatu. Innis waan garaa qabu baafatee fixatee haa himatu. Anis akkasitti walitti araarama. Isaa himatu anis hin himatu. Namni rabbicha walirra dabare rabbiin guyyaa qiyaamaa irra dabara. Akkasitti irra dabara. Keessan waan hin jiru qabu. Irra dabara wal rabbicha walirra dabara. Jazakallah siin jenna. Nuti wanni nuti si yaamne waan tokko wanni harka nu jiru. Ramadaana kan qalbii qulqulluun akkasuma nuuf akka rabbiin irraa qabu. Namatti araarama. Isa kanaatu namatti araarama namni. Namni nama walirraa ajjeese walitti araarama maal sirraa godhe? Nama sirraa ajjeese? Waan inni nu godhe baata. Arrabaa fi ilkeen walimuu muufate mul'is walirra dabara. Waan inni irra kaa'ee ganda keessa deemee olola waan Waan inni irra kaa'e? Waan inni irra kaa'e? Waan inni nu godhe baataa miti. Waan inni nu godhe ganda keessa deemee olola irratti oofee waan adda addaa akkanumatti irratti oofee maqaa na balleessa. Booree uffati maal naan jetti? Waan takka isin naasosiinuma dhiisi dhiisi. Namni laal maal seete namni rabbiif jecha irra walii dabra obboleessa. Yoo har'aan tane rabbi jecha dhiifama gooteef rabbiin dhiifama sii godha. Dhiifama dhiifama jechaa jiru. Ibaadaa ni goona salaataa ni salaanna quraan akka namni qaroon ni qara. Salaata akka namni salaatu salaata. Rabbiin jirii akka irra sii darbuun feetu ati. Isummaan tunu sii ka'e bara muka hin beektu. Sawaamee kanarra kaa'e inni waan uumame Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala akki jedhe namni naaf jecha irra namaaf darba anis dilii isaa irraan darbaafi Isin irra sii dabra dilii mee haala nuti godhu obboleessa. Ati dilii guddoo amma booda amma dura qabduyyuu mee dhiifama isaa godhii Sababa isaa sababa isaa rahmata si godhee irra sii dabruu danda'a. Rabbi jii irra qotiif. Yoo ammaan kana duute maaliif? Atis rabbii jii dhiisi. Osoo garaadha akkatti hamtu walii qabdee yoo duute maaliif beektu? Yoo innaa lillahi jii Rabbi jecha walirra dabra. Dama rabbisa amma dhihata kan dur fagaate namni soomane rabbumaaf jecha halkan dhaabbate ni araaramaaf rabbiin hojiisa badii hojjate. Ramadan, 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 Ramadan. Kan rabbi amane hundi si jaalata. Dhufe Ramadani khayri isaa waliini musliimonni marti kunoo gammadanii namatti hojjateef kannaadha innini gama rabbii dhufnaan ittiin milkaawanii guyyaa soommanuudhaan halkan dhaabbatanii zikrii heddummeessuun toobaa deebi'anii kan wallaala qabuus araara buusanii miskiina rakkatee cinaa dhaabbatanii. شهر رمضان يا شهر رمضان شهر رمضان يا شهر.